بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوف warri keenya kunis maaluma ja'a hijaaba maaliif jechaa oola waan feene uffachuuf mirgan qabnu nuti. Assalaamu alaykum yaa hiriyaa kiyyaa eessumaa dhalattee hiddoonnee kiyyaa eessuma dhalattee hiddoonnee kiyyaa. Waalaikum salaam namuutu deebifnee baga dhufte kootu jechuun sisimannee ganda keenya kanaa wahirra wal dhabne koo addaan nu baasi arra wal dadhabne koo addaan nu baasi arra wal dadhabne. Saniifas deebinaa kootu amma ni deemnaa muhaadaraa dhaquuf hin si'aamen maantana hijaaba uffadhuun nun deemini aana yeroonis dhiyaattee baallama qabna yeroonis dhiyaattee baallama qabna. Sa'aan rakkam jettan wal marihattanii hijaaba maaf natti dubbattanii sanarra wal dhabne bar ganda keenyaanii natti hin dubbatin beekaasin hundini nattiin dubbatina beekaasin hundini. Dubbiin naaf hin galle maal haasa'u jirta hijaabee hin uffadhu anaan jechu jirta fayyumaan haasoyta moo akkuma jijjirta dhiifamaa wajjin naaf addaan ni baasta dhiifamaa wajjin naaf addaan ni baasta. Hijaaba uffachuudhaaf maaf nu cinqitanii hijaaba uffachuun dirqama jettanii dubartii bareedduu hundaa sheedanii waan biraa fakkeessuuf karaarra ooftanii waan biraa fakkeessuuf karaarra ooftanii. Har'ana mudate azaa'imni guddaan hijaabni dirqama ta'uu shakkii qabda sattarachuu qabda qaama kee hunda yoo muslima taate amrii rabbii qabda yoo muslima taate amrii rabbii qabda. Ajaa'iba fiddee rifeensa koo dheeraa ashaginaan jetta rifeensa koo dheeraa ashaginaan jetta. Narraa fudhadhu mee jechaan callisiiti hijaabni wallaahi faaya dubartiiti hijaabaan bareeddii dubartiin islaamaati kabajaa itti godhe osoo hubatteeti kabajaa itti godhe osoo hubatteeti. Maaf akkana jettaa dhugaa jirtu baasii dhalaan hijaaba uffattu dhoysite qaamasii dhiirtii isiin laaltu jibbatamte isiin tanumaa hijaabni waan biraas baasii tanumaa hijaabni waan biraas baasii. Addunyaan hundinuu bara masasooteef faayidaa hijaabaa namuutu baratee Ameerikaaf Awurooppaan marti bayyanatee hijaaba uffatuu faayidaa isaa gartee hijaaba uffatuu faayidaa isaa gartee. Faayidaan hijaabaa dhugatti hin jirtu tan hijaaba uffattu yoomuu tuffatamtu dhiirtii isiin laaltuun illeen heerumtu faayidaan hijaabaa tana malee hin jirtu faayidaan hijaabaa tana malee hin jirtu. Kun amma dhufteen bar jecha gowwoota afaaniinuu jechuun isaa akkam fokkotaa dhalaan hijaaba uffattu gadaantuudha jetta moo hijaaba uffannaan hin heerumtu beeyta moo hijaaba uffannaan hin heerumtu beeyta. Yoo akkana taate dubbiin ati jettu wallaahi kasaarree akkana taatu faashina hordofuun kasaarree numartu faashina hordofuun kasaarree numartu. Kun ammoo kijiba dhugaarraa fagaatee tan kofoo uffattu gurdii lafaaftee ammoo tan hijaabaan qaamasii tattaratte addunyaa faakiraa barisiin milkooyte milkii biyya lamaa isiitu harkate adiis of dhaqqabii amma yeroo harkatte adiis of dhaqqabii amma yeroo harkatte. Dubbiinis naaf galtee guddaa galatoomii akkaataa uffata hijaabaa naaf himi galata siif kennaa rahmaanur rahiimi umrii naaf dheeradhu yaa ukhtii islaamii umrii naaf dheeradhu yaa ukhtii islaamii. Alhamdulillahi kan karaa deebitee hedduun an dararree kan daftee sii galte silaa diddee deemtee qoreensi waraantee muhaadaraa dheeynaa yoo karaa deebite muhaadaraa dheeynaa yoo karaa deebite. Guddaa galatoomii obboleetii diinaa karanna deebiftee wallaahi gaafana kootu nun deemi magaalaa dhadheeyna taayiwaan gabbuunee hijaaba murannaa achumaani deeyna muhaadaraa teenya achumaani deeyna muhaadaraa teenya. Uffanni hijaabaa akkuma himame qaama guutuu jechuu yeroo dubbatame bakki lamaan takkaas nuufi sayyamamte fuudhaaf harka ja'an kan bakkaasifame fuudhaaf harka ja'an kan bakkaasifame. Nyaara haaddatanii didiimeffatan afaan bananii hancoo alanfatan. أعوذ بالله دلاك سيسا زرين سيتو تنفر فقيسا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.